Akkam? Akkana. Masfin masantu dhufee mana kiyyaas fudhata. Na gaddisii deemu Masfin qaba. Honnu yaas fudhata. Hin deemu maal qabdee? Aboo honnu yaas sin jedhe. Hin deemu. Dirqanii si fuudhaa honnu yaas. Mee fuudhu maal? Aboo honnu yaas si dirqanii si fuudhaa. Waktu danda'u. Masfinaa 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 inteen madi bude kudu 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 ummata na asirra isin kaa ilaalu ummata. Ashamaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtan isin jechaa jirra galata rabbii. Har'allee akkuma beekamu gaa ani masfinuma jalaan jira daawwattoota keenya masfinuma jalaan jira. Mana isaa jalaan jira amma daawwattoota keenya mana masfin jala. Kanaaf egaa daawwattoota keenya egaa ani waanin jalaa nafu ni beektan daawwattoota keenya. Uraan laal bakkiniin haadha amma irraa fuudhelleen bakka tana laalaa daawwattoota keenya amma mana masfinittiin seenuu deema amma bakkaan reefu isin garsiise san gubbaadhaan gamanaan banaan takka jirti wanni akka hulaa takka amma laal Ifaan sallaa taqa xaaqaa isaa jalaan gadi fulaalama ummanni hulaa isaa keessaa gadi falaa xaaqaa isaatii daawwattoota keenya. Itti seeneetiin akkana isa cafacafee garaa isa baqeessuu ta'a. Rabbummaan isa haa jiraachisu. Garuu lafti caliidha daawwattoota keenya. Akkanumatti du'aayinaa godhaa isin du'aayinaa godhaa amaartichaan fuudhuu deema du'aayinaa godhaa irra. Arra dirqama karetti Wooma 2 jeen jira viidiyoon kaleessa isin marettis daawwattoota kiyya anis dhiira isaanis dhiira wal hubannaa jeetin jira na faana turaa akkanumatti asiin wanin naannee gabbuu deema viidiyoo akkanuman naguma karaa hundarraa isiniin maru jeetin manuma isaa bira guyyaa guyyaatiin mana isaa jala ooluu eegale daawwattoota kiyya na aarse waan ta'eef na faana turaa. Daawwattoota kiyya kunoo laal dhufeetiin jira amma kuni mana masfin keessan jira. Mana masfin seeneetiin jira daawwattoota kiyya. Nama as deem naa qabee naa qabee ooloo. Kaameraa naa qabee. Egaa daawwattoota keenya. Kunoo kana daawwattoota keenya mana masfin hin jira. Eenyu ati? Eenyu? Ha? Ati eenyu? Ma masfin faana eessa kutan? Kami Masfin? Ha? Ma kami? Manni kun mana masfinii mi? Masfin hin beeku. Amaarticha eessa kuta jiree amaaraa kaasi galu haadha amma faasitti. Silaa hin agarree hin beeku. Masfin hin beektu ati? Hin beeku hin dhageenya. Ha? Masfin eenyu? Hin beektu masfin? Hin beeku Masfin eenyu? As galu. Eenyu? Onaa qabete kaameraa kana. Sirrittiin jala siqee gaafadhee sii galu. Eenyu? As galu. As galu eenyu Masfin eenyu? Daawwattoota keenya egaa akkuma beekamu ani masfin barbaada isaatiin guyyaa 3 jala jira. Viidiyoo takka takkaa isinii gadhiisuu malee ani guyyaa 3 jala jira masfin barbaachisaa. Amma kuni mana isaati manni ni jiru yaanii mana nyaataati bakka nyaanni itti godhamu ulaan isaa ulaa gamanaa tana daawwattoota keenya waan masfin hojjetu bakka masfin jiru irraa baruuf bareellee dhiisu daawwattoota keenya fuudheetiin deemaan. Jaartii masfin taatus kaa obboleettii taatus waan ta'e isiin naa hima. Eessa jiraan jee? Eenyu? Ni mormiti daawwattoota kiyya masfin maali jette eenyu inni himi. Hin agarree nama fi Masfin isin beeku. Eenyu amaatii Masfin kun kami? Sumarraa hin dhageenya. Gurbaa as galu haa jara amaaraa as galu haa asitti haadha amati sitti. Dabaleen Masfin hin beeku. Eenyu Masfin? Ana si haadha amati fuune deeggarta? Hin beeku ani Masfin. Akkam? Hin dhageenya. Hin beeku. Masfin immoo hin beektu. Masfin immoo hin beeku eenyu amaatii. Ati jaarti isaatii? Eenyu ati eenyu? Jaarti Masfinii amaartichaatii? Yaa Masfin hin beeku boon maal ta'e ni maraatte. Ummanni kasaatii isin jennee jirra. Yoo jaarti isaa taate jaarti isaatii. Yoo obboleettii taate obboleettiidha. Masfin Bakka jiru sanatti himi. beeku. Eessaa si fide sitti? Bakka inni jiru natti himi. Eessaa fide sitti? Eessi beeku? Isan beektu? Hin beeku hin dhageenye. Akkam? Yoon si himsiisee hoo? Na himsiise yaa waan Ha? Gurbaa dhiiga namaa dhugu jiru hin beeku akkamitti hin beeku Hin jettee beeku ati? Masfin hin beeku. Daawwattoota kiyya an zigaarii hin qabu dhala jettanitti narra laalinaa. Himi natti ni himta. Hin beeku deem gaafadhu isa. Natti himi. Bakka taayaa amma fuute sani deem gaafadhu isa. Natti himi si Wayii wayyaa. irraa fuute haa irraa fuute isaan gaafadhu isa. Bakka jarri jiru natti himi. Duriinoo isa jira. Gaafadhu bani isaa. Ha? Bakka isaan jiran hin beeku. Kunoo manni kana dhaqee ilaali bani gaafadhu. Kobbani aan ilaala. Barsiisa haa dhaqe. Asii jiranii bansiise. Cufaadha akkamittiin bansiisa? Dhaddee bansiisee. Bansiisee. Ifaan kaate asii iftuu kanaa maayinaan xaaqaan harka sittichi silaalee qaawwa gabaabaa Hayya ibsisuutti hin jira kun anni jira ni dhaqee ban reesii jira gee. Ni himtaayin. Been dhaqee ban. Ni himtaayin natti. Ni dhaqee ban. Nama malee ibidda kana shittee waa bilcheessi taasi. Bar dhaqee banii jirani been jirani been bani qabre. Ah kun naasaa. Been bani. Wanni ana. Nagadhee jechuutti. Kottu wanni ana naas. Nagadhee jechuutti. Naas siin jee kottu ni ana. Nagadhee jechuutti deemaa. Kottu deemu. Deemu. Kottu. Deemu qabda. Ani rakkoo jechuudha. Akkam. Kun naas gaageen ibidda kasanii. Deemu qabee rakkoo jechuudha qabda. Yakka jaati jiru hin beeku waan an siin hin deema. Atumaan masfini. Atumaan masfini manni mana isaa. Naas siin jee manni mana isaa atumaan masfini. An calsi godheetti siin deema manni isaa na jala osoo fayyaa qabdu. Osoo fayyaa qabdu na jala deema. Osoo fayyaa qabdu na jala deema. Na jala deema osoo fayyaa qabdu. Kun naas. Kun naas. Akkana na godhaa. Akkana na godhaa. Oo kottee fi biroos. Dhiira akka xiyyaatii wayin mamaa qabaa dhiira akka xiyyaa ta'uu. Barbaadee dhufe. Achi mana kiyyaa as fudhatu kun naas. Mana kiyyaa dhufee as fudhatu. Isan beektu mee? Isan beektu? Mana kiyyaa inni dhufee as fudhatu mee as. Masfiin hin beeku maal godhate masfiin? Akkam? Akkana. Masfiin masantu dhufee mana kiyyaa as fudhata. Nagaddi si deemu masfiin qaba. Kun mee as fudhatu. Hin deemu maal godhate? Aboo kun mee as sin jedhe. Hin deemu deemu. Qilleensi fuudhaa kun mee as. Neen fuudhu maal? Aboo kun mee as si qilleensi fuudhaa. Waktu beektu. Fuudheetiin jira. Asumaan aluma kanaan nama harkadhee deemaanii jira daawwattoota kiyya nama naa qabu isii naa if kaameraa kiyya naa qabu jechuudha. Daawwattoota kiyya isiin naa himii Masfin jennaan didde. Masfin naa himii jennaan didde. Tanuma na bira gartan tane isiinis daawwattoota kiyya ala jirra sa'aan tun sa'aa 8 halkanirraa daawwattoota kiyya. Haadha amma biraan fidee asittiin mana kiyyattiin gaafadha. Kaameraa kalattillee isii kaameraan marree maaliif jennaan na milikeeffachuu mala jarri san hoggu meeqa manuma haadhaa amma akkanattu dacha'aa jira Masfin sanii fi durriin san ummata addaati ummata laal rabbiin kiyyaa mijeen ummata amma yoo asii mul'ate amma bakka biraatti argamu daawwattoota kiyya amma immoo mana haadhaa amma biraan fidi asittiin sirri cafaqee gaafadha waan isiin achi na mormitee an fuudhuun kaane daawwattoota kiyya sababaa isiin cal jettettiin fuudhe Masfiniin beekaayii jetti fayyitummaan tun kanaafuu isiinis tanuma kunoo daawwattoota kiyya tanuma gartan tana seeni amma ulaa haadha amma dureerra daawwattoota kiyya dursee kunoo mana haadha ammatiin fidee daawwattoota kiyya maaliif akkam jedheen gaafadha achitti lafti akka tokko seeni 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 ol seeni asumaas fudhata Masfin Masfin asumaas fudhata bana kana maal abbaa keetiitiif diddaate kaniin eenyu isin jiru ha ol jiiqa koofiya baala koofiya ha maali wanni ati biddarraan jirtu sanoo Maaltu siin gee? ha Maaltu siin gee? Hayyee mamme eessa wal garuu wal harku teessa Masfiniin. Masfin kun eenyu? Masfin hin beeku. Kanumaa ati shaayii oowwiftuuf sani eessa kutan isaan? Hin beeku ani isa. Eessa kutan? Hin beeku ani. Bakka isaan kutan naa himi siin himsiisuu ta'a ammaasi. Hin beeku. Akkanattiin si himsiisa Hin beeku dhaqee dirqiin. barbaaddadhu Masfin. Dirqiinin si himsiisa. Deem barbaaddadhu. Ha? Barbaaddadhu deem manni isaa achi siin jaani. Haadha Ahmad. Haadha Ahmad. Haadha Ahmad. Ol ka'ee jaartii Masfiniin fide. Ka'i lafaa. Egaa daawwattoota kiyya niin himsiisaa mi niin himsiisa tolcheetiin himsiisa. Tolcheetiin himsiisa. Akkanuman na faana tura maaliif jennaan tuffii hisaaba hin qabne irreerti tuffii hisaaba hin qabne. Himinaa kaniin Masfin eessa jira juuni Masfiniin beekaayii Masfiniin beekaayii. Uleetti fudhadheetiin ol deebi'a daawwattoota kiyyaa lakkan na laaltu gartanii waan inni si buusu. Jaartii Amaaraa fideetiin jira. Jaartii Amaartichaa fideetiin jira. Amaartichaa akkasitti durriidhaa wajjiin nama taphachuu ture san fideetiin jira. Arra boksiitti kaayeetiin asirratti iyyisiisee Amaarticha garsiisa Masfin. Masfin jedhama. Maqaan isaa Masfin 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 viidiyoo tana laalladhu. Laaladhu viidiyoo tana yaa fattaalticha. Masfinaa masfinaa masfinaa. Inteen madi budhe kudu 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 kudu. Ummata na asirra isin kaa'e ilaal ummata haadharaawu. Yoo isin dachii seentanuu baatan tokko tokkottiin isin guuruu ta'a. Ganaadhaan laal isii tana amma laal mishiggiidha laal isii tana amma tawaanii tani waa hundarraa hubadhu tana laal ta Masfin isii tana ta amaartichaa tanarraa waa hunda isinii qoradhee takka takkaan waa'ee keessan hubadhee isinii dhufa. Dachii seentan hin baatan. Durriinis gaachana godhatee jira kana paawarri durriidha manan beeka. Warri waan haxxii kana namni tume durriidha nan beeka. Durrii keessaanii jarri dhufee ilaa hanga ammaa miila asin nu kaayee nu keessaan taa'u jira daawwattoota keenya. Amma immoo tana fakkaatti kunoo matbaha keessa dhaabbatteetti shaayiidha. Waan akkas godhanii haa qiinxaa harkaan godhan san daawwattoota keenya san godhu jirti. Masfinfaa wulii alaa dhufanii hordofaa. Fuudhi birraa kophee haa. Kophee ofirraa fuudhi. Hin fuudhu. Kophee ofirraa fuudhi. Daawwattoota keenya akkaan godhu komantii jala barreessaa. Himaa'uu hin tuqu umma yaada isin kannattaniinin isii tana itti bobbaha. Maali yaada maali? Amma immoo fuuluma keessan duratti hin haasaysiisa. Waa'ee isaa haa waa'ee isaa haasa'uu baatteennaan mukatti darbeetiin fonqolchu akkanatti hidhee achirra raasee ifiin haasoysisa. Akka saaliyaan kophatti akkasitti natti haasoytee gartee durrii fi saahibban durrii hundanii hin beeka lamada deebitee itti san akkasittiin isii himsiisa. Jarri eessa kute? An ammaas amman si gadhiisa yoo barbaadde bakka isaan jiran naa himnaan amman si gadhiisa. Eenyu isaan eenyuun beekee sitti hima Masfin eenyu? Amaarticha. Hin beeku an amaarticha eenyu amaartichi? Ha? Eessa inni? Durrii yoo hin beektu? Hin beeku an nama tokko illee. Ha? Hin beeku an nama tokko illee. Taayin him taayin. Hin beeku ree. Nama Yaa hin usii beekne birra eessaa inni? wayya. Eessaa inni nama hin beekne. Asumaan viidiyoo sirraa mara ifuuf beelaaf himta asirratti. Yoo jiraatan na himsiiftaa. Anas si himsiisa anuma ati gartu kanas si himsiisa. Akkamirraa laalta? Ha? Na himsiiftaa. Hayyaay hayyaay tanallee nadhaatata. Daawwattoota kiyya Ammas fuudheetiin mana kiyya geessaa waan haadha amma biraan fide duraan daawwattoota kiyya fuudheetiin mana kiyya geessaa waan haati ammadis rafu jirti. Inni dhukkubaa isiis akkanuma fayyaan qabdu achitti haa akkasitti jaasisiisan cafaqee mimasfin amaartichi. Amaarticha cafaqe daawwattoota kiyya laaftuudha isiiniis amma mormii kana gigim jetti fuudhee mana kiyya sayyoon geesse ta biraa isii qabata. Dhiirti dhalaan hin jirtu jechuudhaafin as isii fide malee ani osoo dhiira faa taate mana san geesseetiin achitti anuu hin beeka osoo arra masfin taate. Inni afaan Amaaraatiin haasawa akkamiin walii galuu dandeessan amma natti himi ati. Eenyu inni? Masfin Masfiniin Amaarticha beekama, Amaarticha Masfiniin na beeka. durrii Eessa? durriidha. Haadha amma achi fidanichi keessatti an qaawa saniin eegeetiin akkasitti haadha amma dhufee achi Kalaas baasee qaawuma halkan saniin dhaqi isheen isaaniif. qaawuma saniin dhaqee seeneetiin siyuu fuudhe. Hayyee qaawuma saniin dhaqi isaaniif fuudhi gaafa duree. An ifaa bar achiin gaxihu.